Yooma kaan as keessaan jira jettee viidiyoo akka mareefu nama dhooytee viidiyoo namaa marte sanitti dhohomee bichaan irraanfatin. Anqaan nama dheessan ani niin dhohaa namaan na duuba jiraa bichaan irraanfatin. Khalaas gana akka mana ariyaa waliin baana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya deebinee dhufnee jirra. Salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenyaa fi kabajamtoota keenya Ummu Ridwaan እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? እኛ ደህና አልሐምዱሊላህ። እናንተስ እንዴት ናችሁ? Har'a Duniyaa wajjin mana Duniyaa deemee jira. Duniyaan har'aa ni gaafadha. Yaa gaafachuun maal na gaafatame? Mee ijoolleen Mee ati kalee akkas jettee viidiyoo maruu sanuu naan taane dhugaa dubbachuudhaaf. Viidiyoo marte ani silumaa illee jaarsa kee akka hamtuu ta'u hin fadhu. Akka hamtuu ta'u hin fadhu bas ifii san dalagu jira jaarsa kee. Ifii san dalagu jira. Ati irra jaarsa kee yeroo irra dadhabdee abdi kaniine jaarsa kee akkan xu'ine arkeetiin jira. Arra gizee akkana godhanii nama dirino nama direo gizee obboleessa abdi direo jaarsa kee. لا انا ወንዴ ያኔ እኔ ያልኩት አሁን ማለት ነው። ለምን እኔ እንደዚህ እንዲሰቃይ አልፈልግም። Akkas ተሰቃየው abba ilmaan kiyya yani ijoollee ni qabani beektaa miti. Aywa ijoolleen ni qabda hamtuu isaan feetu duba jaarsa kee baalagee dhadhoo biraa jala deddeemee waan akkanaa dalagoo. Maal beekaa kala sanaa garaa kiyya akka namaa miti akkana cakkanu haa gadhistuu jedhee nin gaafadhaa jedhee deemee manaanis kunootii hin jiru. Hayyee irra gadhiifame lubbuu tee si baasuu taatis nama tiijituun hin laala. Gala duniyaan haa gadhiistu jaarsa kiyya narraan tuqnaa jettee kalee akkas gootu waywaattee mi gartami haa dhufee manatti si jeessu fa'a. Mana dhufee as jeessu. Inni jaalala ta'e hin qabu ilmaaniif sirraa isin dalagu urjii jala deemu jira. Bosana Urjii ana maamula. Bar yaa duniyaa waan si jiru anaaf haa deebi'uu hin jedhu bar. Gadhiisa akka fedhe haa deemu bas yaani akkanatti nama na inni hoodee በጣም ተንቦጫ። Ey waan si rifattee jirta rifattee abdii wanni jiruuf namaan nu duuba jira jechuu jira nama sanii maa irratti wanni tumu jiru. Tamaam nyaachiseetiin obaasee har'a ulaa tiyyabsanii mana kiyya godhan na agarre. Agarree jira. Mana kiyya godhan na agarre ulaan tiyya tun cabtuudha dhugaa dubbachuuf daawwattootaa fi kabajamtoota ganaan tolfadha. Ulaan tiyya cabsu mana kiyya fattashanii awwaan jiruuf waan dhiisu hin beeku. Haareen lama dammaas dhaqanii odoo daqiiqaa takkan dhaabbatin dhaqanii abdii eessuma isaan innis maqaan isaa abdii dhoonii as jala dire. Diree manaa kamaa geessine hoomuu jennu hin beeynu. Ana dawumaan qabu diinaan qabu hin beeynu. Arra intalti tun jaartii ta'eeti Khaalid ananasitti isii tana bikka ati akka isa goote isii irraa kafluun wallahi laakiin si dura wal beeyna wajjin nyaadhee ture miskiintichi siyyee kana qeensarran kaa'u. Arra silaati akkas gootee hin baafatu jaartuma ta'e tanaan asii. Tamaam irraa dalagee qaba laakiin arra isii wajjin nyaanne garaan nan danda'u. Bikka isii si azabuu hin danda'u. Hanqaati akkas goosan gartee anaas sirraa dalaga. Wahuma urjii jalaa ibaaddattu homa. Mee asirra hulaa si caccabsanii በሯን ሰብረውባት ኡርጅና እሱ ማለት ነው። የሁለቱንም በር ሰበሩባት። በእውነት ወላሂ ነማ ገረምሳ ያ ካሊን መቼም እኔ መቼም የስራህን ይስጥህ ነው። እንደ እኔ አስለቅቅሃለሁ አኒሲ ገድሲሳፍ ጀዴ መና ዱንያናን ዴማ ወጋን ጀ አቲ ከላስ መና እሺ ጨጨብስቴ waan mana balleessanii akkana deemanii kunotis abdii diranii እንደው ካሊድ እኔን እኮ ልትገላፈተኝ ነው። በእውነት እኔ ልትገላፈተኝ ነው። በቃ እኔ ትታሰር እኔ ትትሰቃይ እያልክ ነው ማለት ነው። እኔ እኮ ለአንተ አዝኜልህ ነው በእውነት ይለቀቅ ምናምን ብዬ ማለት ነው እንደዚህ የምለው ማለት ነው። እና አንተ ደግሞ ከዛም ወጥተህ ወይ ካሊድ እንደው ሁለት ያ ኡርጂ ያ ዱንያ ዋሲ ጀው አማ ለሜፋ yoo arganne in ajjeesna malee wanta kalas መግደል ብቻ ነው ካሁን በኋላ። Abdiin akka jira si gadhiisee jee hanga dindhiis. Abdi ma si gadhiisee jee akka jira. Si gadhiisee maaliif adii quma san nu geessaa ijoolleen diigaana tapha jetteetiin ijoollee gadi baanu biyya arabaa keessa jirra. Jimma taa'ummaa nu gabbaas jedhaniitiin ijoollee fuudhee gabbaas sila arra ijoollee tiitana gabbaasu baadhee tun hundin dhuftu. Deebi'ee kana narra dalage. Haalix hanqa ulaatti caccabse san yoona sin caccabsin. Yoona san caccabsin. Hanqaati kan narra dalayde kana dhugaa dubbachuudha mana kiyya keessa waan fuudhamee fi waan dhiisame hin beeku mana kiyya keessa. Tamaam. Mana kan kilaalte? Mana kiyya jiru qaba walitti mana kiyya sana agarsiisna irreefu. Mana kiyya kan ilaalte kanaami. Laalte shaantaa kan kee waan isaan fudhatanii laalle. Ani wahuma fuudhanii fi wahuma dhiisan hin beeku ganaanii laallee arrifadhe. Giseen ammaas akkana jee abdii sina dhawon jee achiin oddawwale. Gisee achi dhawinis gurbaan dhiinni irraa beechiisa. Tamaam. As deebi'ee hammoo mana keessa hojii galu si gadhiisee si kana godhe naan jedhan irraa quban qabu. Irraa quban qabu namni takka gadi hin dhiisne wahumaan haasa'uuf wahumaan dibbadhuu wallaale. እንልሃለን? ያ ካልን ምን እንልሃለን? እኔ አስለቅቅሃለሁ ሲንግል ወይ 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 እንደው እኔ ቀልጣን ነኝ ማለት ነው። በእውነት ቀልጣን ነኝ እኔ። እንደው አንተን አስረው ግርፍ እንደው ልብልብ በሻሃል ቢያረጉ ደስተኛ ነበር። ግን አሁን በሯን ሰብረክ የሷን እኔን ልታስመታ ነው ማለት ነው። እኔን ልታሳስረኝ ነው ማለት ነው። ግን የትም አታመጥ እንዴ መኒ ሲላ ሰና keessaan bahanii Ilmaan keeti jetteef yoo as keessa teesse sirraa dalagee qofa. Yoo amma immoo magaalaa sanaa tana keessaa baafatte dhugumaan nagee baatan siif urjiinsa akka dhaadatan san garteemi duruu dhooytanii viidiyoo akkamiin martanii nu gadhiissan. Urjii fi Viidiyoo isaan gadhiisan ni agarra reefu. Dhooynee jirra duniyaa hanqa isiin barbarri naggotu intala tana angaraa laafee fi arraas deebitee viidiyoo nu marte dhugumatti ani gowwaadha. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya odoo nam takka isin naan hin jenneen ifiin jedhani gowwa. Hanqumaan aqilaa sanis gowwa. Hanqaan garaa kiyya kanaatutu na laafa na yaani garaa kanaan namaa laaffadha. Gowwummaa kiyya dur isin gowwaa naan jette san arraan gowwummaa kiyya if arge ifiin muraa gowwaadha. Urjiin kanan irra dalagu arra deebitee taraa sadaffaa lammaffaan harkaa baafatanii duniyaan maal nu gooti? Duniyaan takkanaati gowwaa. Naan jechuun jirti bar. Siifiin dhufa naan jechuun sii tun tamaam eewaa dhugatti gowwa. Sila akkaan barbaritiin qoonqoon isii azzabee qoonqoon isii zamee lubbuun as keessaa baate ilmaaniin guddifadha yaa obboleeyyan kiyya. Isin warri gowwaa naan jettanis ilmaaniin guddifadha. Yoo jarri kun har'a lubbuun isaanii waa taatee as keessa waatan booda namaatti gaafatamaa ilmaan kanaan guddisaa ilma bikkaan itti baafadhu dhaba malee. Abbummaan fedhee yookaan nama sodaatu hin jiru beeku namni ilmaan qabu waa nama godhuu hin danda'u. Namni ilmaan qabu waa nama godhuu hin danda'u. Wanni takka takkaan dubbii keessaa baasee harka mootummaatti isaan kan odoon juutiitiin kana narra dalagan. Inumaa nasiiba qanuu an jinnii isaan kun jinniidhaa nama hoddaanuu hin barreewu. Uummanni gizee na bira taa'anii waywaatanii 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 sirbachiisan gizee ati biraa kunoo akkanatti gizee si biraan akkana sirra dalagan. Mee maaliin jaal? Mee maaliin haasa'u? Mee maaliin dubbaddan? Wahumaan dubbadhuun hin beekaa? Wahumaan dubbadhuun hin beekaa? Jaarsa kee gara kam godhooyya? Jaarsa keetiimi? Jaarsa kee jettanii bochaami? Jaarsummaa kiyya akkamiin godha yaa addunyaa akkamiin godha ta'e? A'aa jaarsa kee jettanii bochaami? Tamaam jaarsa kee jettee waan teettuu taate garteemi bikka jiru as baasuu. Eessaan jira eessaa jira jedheen barbaadame. Akkami duba nama diree akkana diiga gurgurbaan akka diramee taa'u jiru agartu hayyee. Daawwattoota keenya ammaa kunati duniyaanis natti aaruu jirti dhugaa qabdi. Akkana godhee nama waraanee kunooti abdiinis kalaas lubbuu jiraatuun jiraannu mastashifaa qabatanii deemanii. Amma akkana godheetti akkana godhee si bira teessee haasoo itti jaan hayyee. Amma abdiin akka hojjira. Akka hojjira maaliif akkana gootaa si tuunu si gadhiisee araa gadhiisee mana qubaan qaban waliin baane naa inni. Irraa ati maal gadhistaa caccabsanii baanii. Haala sababa caccabsanii akkeessi akkana godhee si tutu qoonqootti kanne Khaalid silaaniin ajjeesaa jecha. Mee hayyee akkamiin godhamma? Amma gurbaa kana caccabee taa'uun akkamiin godhayyee? Arra silaa nama biraa taate silaa nama biraa taate gartee bikka inni azzabe san gartee anis akkasumatti inni bikka isaa san si azzaba laakiin naati hojii nyaanne naati saayiba hamtuu ta'e hin fadhu. Sillee tuquullee hin fadhu. Khaalidii kana godhe jeellee ijaa Khaalidillee sibbuu hin fadhu. Akkam goone jaarsa kee kana? Jaarsa kee kadhalaa hojii deemee akkan nama godhu kan akkam goone ayyee? Hin barbaadna. Amma lammeessaa yoo arganne kalas ወላሂ waan godhanu ni beekna። ለመኑ urjii fi isaaf yoo አሁን ሁለተኛ ካገኘናቸው በእውነት እኛ ነን የምናውቀው። Akkamiin godhana kun maraatanii dhaan hulaa caccabsanii Baalagummaadha. Baalagummaadha. Namni inni na duuba jiru sana ijoollee inni hin qabachiisu ijoollee isaa dhayinee fuunee awwaaluun ni wallaalle bas ilmoon ilmoo magantaa ilmoon hin safaaxoon har'allee barullee ilmaan namaa na zabara mujriman taane ilmoon ilmoo magantaadha. Har'a ilmoo tiyyaa dhaadatanii ilmoo ilmoo iddoo jaanii deebi'een irraas mana kiyya akkasin narraa dalaganii ba'an. Laakiin dhugumatti anaa gowwaadhaati narraa dalaguu keessan kanaaf galatoomaadha. Bikka itti baafattanii fi akka bikka dheeyxanii yoo goda kana seentan bichaa. Amaltuun beektum amaltuun. Goda seentanii odachii tana jalatti boolla qotattan bichaadha baatan. Yehuma sanii ola siin baasaa mi siin baasaa. Urjiin si haa baastu yaa Khaalid. Way, Urjiin ilmoon itti rarraatu laal. Urjiin ilmoon qabdu laal. Tamaam. Fiigullee ni baafadha. Ati ka ilmoo as keessaa qabu yoo ilmaan kee akkuma kaa duraanuu jaartii teetiif ilmaan keetis jibbitee nadhoo jala deddeemtu san gartee yoo akkas baafatte bichaa nasiiba keeti. Yoo makaan as keessaan jira jettee fiidiyoo akka mareefu nama dhooytee fiidiyoo namaa marte sanitti dhohomee bichaan irraanfatin. Hanqaan an dhoome san hanqaan an nama dheessan ani niin dho'aa namaan na duuba jiraa bichaan irraanfatin. Kalaas gana akka mana ariyaa waliin baana. ወላሂ እኔ ካሁን በኋላ ማለት ነው እኔ ግን። አወጣሃለሁኝ እያልኩኝ እንደዚህ ቪዲዮ እየመረጥኩ ነበር። ግን አንተ ሽፍታ ሆንክ። ሽፍታ አካ ሽፍታ ታኒ ረኒ በሯንም ሰብረክ እንደዚህ። እውነት አሁን ሁለተኛ ከተያዝክ እኔ እንደው ምንም አላዝንልህም። በእውነት ምንም አላዝንልህም ከአሁን በኋላ ማለት ነው። ኡርጂም ካዋጣችህ ኡርጂ ሁሉን ነገር ልጆችን ሲ ቆይ አንተ ቆይ እነሱ Jaartiin jee jaartii seetiin dhalaa biraa jala akkana ja'a. ባለ ሀዳ ሽርሙጣ Shanaafataa. ባለጌ ነው እንደዚህ Tamaam አይነት ነገር። shanaafataan silaa nama sammuu qabu taatee wanti kee ijoollee babbareettu san biraa guyyaa takka lan bulu. Ati namarraa hin dalagattee odoo si dalagamteetuma lubbuun ta'e wanti jin nama duubaa isin argee fi wooma duniyaa irraa qabdan wooma anarraa qabdan ni himtanii min himuuf ta'e isan kaalatti awwaan takka nama goone haana hasidaan qabaa fi namaa waa godhallee hin qabu. Eegaan biyya namaa tan dhufe dalagadheetuma ilmaan kiyya guddifachuu bare haasidummaan qabaa haasidummaan na jalatti kana taatee na haasidaniituma na barbaadanii fi wallaalee. Akkuma ati ilmaan ija guduunfadheetiin duba sodaa namaatiif magaalaa tana keessa baafadha. Sodaa namaatiif ilmaan dhiisee deemamoo? Eessattiin baay'ee? Sodaa namaatiif ilmaan kiyya dhiisee deema? Eessaan dhaqa? Eessaa deemta? Tamaam. Akka inni ilmaan kiyya rakatu ilmaan kana lasaala kana laqaaqeenis afaan wallaale bas ilmoon magantaa ilmoo namaatiin hin safaatu arullee borullee. Hanqa urjii fi inni walii qaxaxanii ilmoo duniyaa jedhanii arra akkanatti mana kiyya cabsanii huccuu kiyya fattashanii shaanxaa kiyya fattashanii kaan fattashanii deeman awwaan badee fi waan dhiise mana keessa hin beekumma. Yoom mana san isinii garsiise wallaahi gaa akka mana kana godhan waan akkasii sawwaree qilleensarra waa gadi hin dhiisu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya jiruu uummata Mahammad hin qabu manni kiyya. Haa akkasiin deebanii odoo za'aa takkan dhaabbatin mucaa akkasi dhaqanii ableen diddiran. Mucaan dheengad akram jee arra akka nama tokkotti ijoolleen dhugaamtee jee gadhiisee gowwummaa si abdi si gowwaadhaa si ijoollee tana gadhiisee jee nakka jira. Ijoollee sanis akkasi gadhiisee lamada deebi'ee akkasitti diddire. Walumaan diddiranii walumaan tumanii akkas godhan. Urjiidhaa isaan sadeenuti. Urjii akkaram jaarsa keeti. Aywa Khaalid. Tamaam. Gurba ati gurbuma san ulaalte? Gurba laalii jira. Nama sadi isaa. Nama sadii isaaniiti viidiyoo san ilaalle viidiyoo isaanii isaan sadeenuti. Agarree jira laalee jira. Haalaas duba laalee jira isin agarsiifne achi keessatti achirratti ilaalle akka godhin agarree duba mucaa. Laaltee mucaa dhame laalteeti. Laalee dhigaanis akkana bahee jira miskiina wallaahi. እና daawwattoota keenya ካላሳራ በእውነት የሚያስገርም ነገር ነው፣ የሚያሳዝን ነገር ነው። የካሊድ ነገር በጣም የሚያሳዝን ነገር ነው በእውነት። ኡርጅና ካሊድ ተያይዘዋል። እኛንም አልለቀቁንም። ዱንያንም ይኸው ይዘዋታል ማለት ነው። በእኔ ሰበብ ማለት ነው ይሄ ሁሉ ነገር እንደዚህ የመጣው። እነ daawwattoota keenya በጣም እኔ እየተናደድኩ ነው። የካሊድ ነገር ሊያሳብደኝ ነው። እኔም አሁን ገን አነስ ናንገዲሱ ካላስ መና kiyyanis ni dhufa gana. Mana keetii hulaa kee cufadhu ta'e. Guyyaa inni si dhufe bicha achitti hulaa kee hulaa irraan banin. Hulaa irraan banin. Akka gadhiisaa jaarsa kiyya gadhiisaa jaarsa abbaa ilmooti yaateetu san garteemi gisee dhufee si caccafaqe garteemi nama siiboo bicha laal. Ichi dhufee si cafaqu abbaa ilmooti yaatii gadhiisaa. Yaa duniyaa akka Hayyee isaanni dhukkubsattee ulee isaa sanii gaafa si cafaqe bicha nama gaafatu nuti irraa akka obboleettii takkaatti intalti sun nama as keessaan qabdu roorroo ta'e dadhabneeti beekan intala tana tuqin jennu hammeenya jaarsa kee goonuuf qabna. ተማም። ተሳስቻለሁ። በእውነት እንደዚህ ቀልጣን ሆኛለሁ። እኔም ቀለጥ አረግኩኝ። ለምን እኔ የልጆች አባት ነው እንደዚህ ለምን ይሰቃያል ብዬ ነው። ግን እሱ ደግሞ ይሄንን beek akka ilmaan akkana abbaa ilmaanii teessin hin beek abbaa ilmaanii ta'in hin beek haroorroo abbaa ilmaan keetiin hin dandeessu. Sanuma ta'e gadhiisaadha. Yoo gadhiifne gurbaan kun waan si godhu sin fadhuu urjiin naa caalaa sin jechu jiru. አይሰቃይ እንደፈለገ ወደ ውጭ ወጥቶ እንደፈለገ ይሁን ነው ያልኩት። ከፈለገ ውጭ ከፈለገ ይተዋል። Yoo si gabbee ilmaan isaarraa isa ichi dhufee asi godhe jenneeti malee nuti ijaarsa kee inni asi qabnee እኔ በር አልከፍትም። Sanumaa nyaatee dhugeeti deebi'ee nyaachisee obaasee manatti itti cufee urjiin mana kiyya bulti mana gamasii na bira bulti Khaalid kophaa diiwaana keessas ka'a. Asi dhufee irraa kafaladhu jechuun ni walaale jaarsaa fi jaartiidha isin lameen. Jaarsaa jaartii iddoo naqeen jirtu dhiirtii hundaa baalageedha waliin maqaa fuutee jeetiin nus hiyyaas baalagee akkuma abdi baalagee sanatti Khaalidis baalagee jeetiin nus. Tamaam arra deebi'anii mana kiyya akkana godhanii meeshaa hunda kana fattashanii ulaatii cabsanii ba'uun waa hedduu na laachiftee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isinitti illee dheeressu dhugaa dubbachuudhaaf inshaallah namni nama dhee tokko numa dhooma namni nama tume tokko numa tumama hanqa isaan abdirraa dalagan san yoo magaalaa sanaa tana keessaa Khaalid baafate yeroo hundumaa dhaadadhu. ቤትም አያመልጥም። ሰንዓ ውስጥ ነው ያለው። Numa dhaadadhu warreen jettanis warreen isaan Khaalid miskiina maaltu si naqe duniyaa akkamitti akkas gootan jettanii koomantii jala keessan waa inni mucaa godhe ergaa diinaan hin qabu adawwiin hin qabu harkaadha isinitti illee dheeressu.